Martuudha ilma kami ilma karrayyuu bareentooti moo eenyu ati mee galchi gaa ummata kana dhageessise bada kijibaa dhudhuufaa hashiishaa hudduuteen si beeyna nuti. Kana. Oromoo taanee sabaa sablammii wajjin jiraannaadha. Oromoo taanee sabaa sablammii biraan caallu, Tigreen caallu, Guraageen caallu, Silxeen caallu, Soomaaleen caallu. Isaanis nun caalan, Affaaris nun caalu, Harariin caallu, Beenishaangul hin caallu jechuudha. Faranjiin caallu, faranjiinis nun caaltu. Qilleensi dharaa hangam bubbisu, qilleensi kijibaa hangam bubbisu, qilleensi sobaa hangam bubbisu. Namuu wal qixa addunyaa tanarratti namaa fi nama bani aadani. Ta hijaaba uffattus ta hijaaba hin uffannes waluma qixa isin gabroota rabbiiti. Leenci leenca arbaa sarba godhee ka uume rabbi. Kaa malees kan amananis rabbi biratti waluma qixa. Akkaataa itti fedhe waan ta'eef. Dirqamaan amansiisuu hin dandeessu, dirqamaan immoo kafarsiisuu hin dandeessu. Mootummaa rabbiif dhiisuudha. Namni zamana kana mootummaa ifii fudhateetit rabbis mulqee nabummaa simaa fudhatee ifumaa murteessaa jira jechuudha. Qeensummaa ifumaa fudhatee waa'ee Yesuus dhiisee bakka Yesuus bu'ee fi Yesuus see dalagaa jechuudha. Kana hundarraa wanni galeef hin jiru jechuudha. Yeroo beekumsa itti fidde wallaalummaan dhaadatanni beekumsi Abiyyi akkana ta'ee Jawaar akkana ta'ee kanuma agartee amma siyaasaa kuftuu tana amma siyaasaadha jedhanii tanuma amma beekumsa see dubbata. No. Beekumsa kaleessa si garsiisee bar warra dubartii xayyaara samiirra dalaganii oofan xayyaaraan alama tuman. Maal haasofta? Warra ispoortii dalagan warra kubbaadhaan booksiidhaan dubartoota moo'an. Kana beekumsi siin garsiisutti jira baay'ee. Dammaqi. Kana keessaa bahi. Warra maallaqa ifii tolfatan. Warra mobaayila kana akkana tolchan intarneeta kana tolfatan. Kana beekumsi ta'anii kitaaba dubbisuu miti. Kadiir Martuudha artistii ta'uudhaaf afaan Oromoo wallisuudhaaf wallisaan tokko afaan Faranjii wallisaa afaan Arabii wallisaa afaan Hindii wallisaa afaan san wallisuudhaaf saba sanii quuqamee saba saniin ta'uu jechuudha. Ati dhugaan siima saba Oromoodhaati miti. Abbaa kee aslii isaa gaafadhuuti mee irraa baradhu. Kunoo martuun ni jira. Gaafadhu mee. Oborraadha moo 12 alaati moo ati? Hiigaa sadeennooleeti moo jahanjaarsooti moo anniyya moo ituudha moo? Hiigaa arsiidha moo ilma xumuugaati moo ilma murawwaati moo? Hiigaa ilma kami ilma karrayyuu bareentooti moo eenyu ati? Mee galchi gaa ummata kana dhageessise bada kijibaa dhudhuufaa hashiishaa hudduuteen si beeyna nuti. Anytime sumatti ni maabare. Qabsoo jechuun ta'aniituma hoogganaan abaluu kana Abiyyi xiqqeessu Jawaar akkana kaan akkana Zalaalam kana lola dhuma hin qabne waan akkana haasa'uu miti kun qabsoo ta'uu hin danda'u. Qabsoo qabsoo uummata Oromoo goona qabsoo uummata Oromoo beekumsaan dhaloota keessaa beekumsa taalantii qaban oomishuudha aartiidhaan ambassaa ta'uudha teekinooloojiin ambassaa ta'uudha. Ajandaadhaanii miti akka lukkuutti ajandaa sii facaasan. Lukkuun ta'in ajanduma lukkuu dura facaasan taate lukkuu taatee jirta amma fa'a. Miidiyaa kana gubbaatti. Ajanduma sii facaasan akka lukkuutti baqa lukkuudha. Kanuma jala fiigaa ooltaa jechuudha. Lukku lukku jedhituma ajandaa sii facaasan ammas lukkuudha kalaas birrrr jettanii too kana jala fiigdanii jechuudha. Ajandaa sanuu ajandaa beekumsaa osoo hin taane ajandaa wallaalummaadha. Siyaasaa bilchaataa osoo hin taane amma cimina siyaasaa keessanii osoo hin ta'in kufaa siyaasaa keessaniitti argisiisaa jechuudha. Waa hundaan. Yaada yaadaan moo'uu yaadaan wal dura dhaabbadhu. Yaadni yaadaan mootu ebelu Khadiir ebelu moosisuu ebelu ebelu Khadiir moosisuu takka Abiyyi Jawaar moosisuu Jawaar Abiyyi moosisuu fi maarriyyoo kanaa mi kun hin jiru inni kanaa dhaabe kana. Hin jiru inni kanaa addunyaa tana gubbaa. Ummata Oromoo moosisuu irratti yaada ummata Oromootiif ati qabduutu madaalama qabsoo keessatti. Ilmaan Oromoo kana akkamittiin jijjiiraa? Hospitaala kanaatiin dhaabaa biyya Ameerikaatiif Ingiliz akkasi. Teknooloojii kanaatiin fidaa. Ummata kanaaf kana kanaan godhaa, ummata Itoophiyaatiif kanaan godhaa. Ebeluu ebeluu jeesee, ebeluu ebeluu jeeseedhaa miti tun. Walajjeesuu waan himanii miti yookaan siyaasaa ta'uu hin danda'e. Ammas borus numaan jaa. Onnee guutuudhaan. Kufaatii siyaasaa keessantu mul'ata malee ciminni siyaasaa keessanii tasa mul'atu. Tasa. Kufaatii guddaan tokkummaa dhabuudha. Wal dorgomuudha, naatu caala, naatu caala. Qophaa'uu dhabu, osoo qophaa'ee riqicha caa'uu yaaluu, ummata Oromoo sobu, ummata Oromoo dallaalu, ummata Oromoo mataa coruu dhadhamaasu, ummata Oromoo tasgabbii dhorkuu. Yeroo takka jaaruu, yeroo takka diiguu. Dantaa sabaa dhiisanii dantaa dhuunfaa fi jala godhu. Abukaatoo mirgaas mirga sabaa ta'uu dhiisanii abukaatoo mirga ofii, lubbuu ofii ta'uu. Kanatu sadeen bareen tokalee isaas guddaadha, har'aas guddaadha, borus guddaadha. Shanan bareen tokalee isaas guddaadha, har'aas guddaadha, borus guddaadha. Macaa kalee isaas guddaadha, har'aas guddaadha, borus guddaadha. Takka na dhageeffadhaa. Guurii gurrarraa fudhadhaa. Dhugaa jirtuun dubbadhaa. Qilleensi dharaa hangam bubbisu. Qilleensi kijibaa hangam bubbisu. Qilleensi sobaa hangam bubbisu. Dhugaa badhaadhina keenya danda'een kuffisu. Wallaahi alcaziim, danda'een kuffisu. Qilleensi dharaa hangam bubbisu. Dhugaa badhaadhina keenya danda'een kuffisu. Danda'een kuffisu. Qilleensi sobaa hangam bubbisu. Dhugaa badhaadhinaa danda'een kuffisu. Dhugaa badhaadhinaa danda'een kuffisu. Dhugaa badhaadhinaa danda'een kuffisu. Dhugaa badhaadhinaa danda'een kuffisu. Muhabbummaan sayyidaatu nama maraachiti. Madaa jaalala nabii tana akka barbaadde hoggaa dhabdee isin tunu onnee nama tuyte, nama ala nama baafte. Eenyu garaa nama gubbaa malee. Rakkoon mul'atee namatti argamullee sossobbii qabaa, mee obsii qabaa. Kan keessaa garuu namni nu hubatu gubee na waadaa nageenya sarba. Otoon arguu akkamittiin obsee callisaa. Laal. Rakkoo mul'atee namatti argamullee sossobbii qabata. Gubbaarraa na argitu gartee abshiir naan jetta, na sossobdaami. Tan keessaa garuu rabbi malee namni argu akkamitti abshiir naan jetta. Tan keessaa garuu namni nu hubatu. Gubee na waadaa nageenya sarbaa. Gubbaa kiyyaan abshiir naan jaata, gubbaa kiyya irratti argu. Tan keessaa garuu eenyumti nuun argu. Gubee na waadaa nageenya sarbaa. Dhukkuba siif si qoftiin beeytanii jechuudha. Kanatu jira. Kanaafiin abbaan kiyya waan fedhe haa godhu. Je'ee deebise. Hamileen oofamuun hin taatu, beekumsaan malee. Ummata safuu waliin qabu, ummata kabajaa waliin qabu, ilma abbaaf kabajaa hin qabne, abbaa ilmaaf kabajaa hin qabne ja'amna waan ta'eef. Ija hamaa keessa laalamna waan ta'eef, aadaa hoodaa fi heeraa fi seera uummanni qabu. Heeraa fi seera kabajee deemuu qabaadha, Oromummaan isii tana. Maqaa yookaan dhiigaa fi hojii. Hadi sansanii kana nelti diimaa aynin basiraadhaa isii khadkhadama. Oma kana bal'ataa biftee isaa diimaa. Jeequu bitaa jalaan isinittiin himaa, mubaarikaa, assalaam aleeka. اللهم صل على محمد مباركا، السلام عليك سيد البشرين جيبك رسولين جيبك bifa barbaadeen rasuuliin jee jira sallallahu alaihi wasallam. Nama rasuula kiyyaan kana jee, no, namni na biratti sadarkaa qabu nama rasuul kiyyaa waa jee. Namni kubaan na biratti, namni na arrabse jette zalaalamitti san dhiifne. Ardii tana gubbaan kan isa balleessitu. Ani meeqa boollatti galchuus sayyida kiyya nama tokko ture. Nama sayyida rabbiitiin kana naan jee. Akka namni dibbee fi jinnijaan kaasa'u kanaaf hin homu. Akka isaa sanitti qara'uu beekuu qaban. Inni ta aslii san qara asli. Asli. Hikmaa qabdi ta inni qara'u. Irraa barachuu qaba. Beekumsi waan sanii isiidha. Akka isaa maas sagalee qabu jiru. Gootammaas lolee beekan. Goota qabsoo qawweedhaan lolee. Yeroo jechuudha. Kanaaf isaan qofa miti miidhamaadha gaafa kaan isa abbaa kiyya abbaa Adamaaruun hoggaa asii waan biraa jaaniin. Abbuma kiyyaa'uu qaboo abbootii xiyya kakartee boo ani itti laffeetiin isaan kana jechaan olii gabbututee deema. Boo abbootii xiyya eegan beeyne isinumaa hin beekuun jeen. Abbuma fedhee dubbii hin girgirii dubbii isa irratti kaase quba qabdanii jechuudha. Waan ija qabaa hunda yoo si keessaa balleessan ati jaamaa si godhuuf deemanii jechuu boo Harargee Oromoo. Hindi isin miidiyaadhaan dhukkee irraa kaase nama keessa. Hordofi nama walitti qabadhu. Nama keetiin kabajamu. Nama keetirra ka waa beeku tokko illee dhugaadhaan. Nama keetirras ka bareedu hin jiru, nama keetirras bilchaataan hin jiru. Abadan Oromoon waan beekee barbaade malee Oromoo tana ka jaaruu danda'u. Itoophiyaa tanallee addunyaa tanallee uummanni jaaruu danda'u. Uummata dhugaa. Uummata akka Oromoon beekutti akka seenaan beekutti akka Rabbi beekutti. Sadeen bareen toqalee isaas guddaan har'aas guddaan borus guddaan. Shanan bareen toqalee isaas guddaan har'aas guddaan borus guddaadha. Macaa qalee isaas guddaan har'aas guddaadha borus guddaadha. Isa kana. Oromoo taanee sabaa sablammii wajjin jiraannaan. Oromoo taanee sabaa sablammii biraan caallu, Tigreen caallu, Guraageen caallu, Silxeen caallu, Somaaleen caallu. Isaanis nun caalan, Affaaris nun caalu, Harariin caallu, Beenishaangul hin caallu jechuudha.